Tode bogaruma dagi foto takenya duta jarmia ligi mirgala nama bogaruma waga safana mari raka juru jarmia ke san mirgala ala nama ratim barum sakena jada ajira barum samali ke ni tumali barbachi seo to ko pali ba nami ke nyoga ba to kanyo zani buda fili kati to ko fansa na nai jara mali si akamandra sila di tini di pacha dore nami o kilmo tami to ko o mnisi internationalizato ina rai sivilizato ina rai suochi nama egun dende andandai dawam am tawren ka kadapatan mirga namo wa egu fumiti mirga namo wa ba fitu fira be fitu fira ba apa mirga icha namo orki kadan mirga undi ke mirga nan mirga kenya farma tuba kanu akana mati na mata na ba apa mirga icha da bole mun ka kadapatan ni kutan namo mirga rani akaba akabe kan akau batan go chizo fira mayo je mot monni wori ma ba tesani ira toli kala ni waka mirga dua kuchahinjan mayo je na manna kamar da ta bi kunan darba ne ya sana mutu ya ta inni da mafani da bolin mun kana ta ne bi na mun kuma to take ta ku kama man mun na kawuti lokin mu tombe in programa ni una mota da ni ba ka mu ne ta da ni ta ne do ko to ki ta kana ka ka jo ganya ti mun ma a ga da ni bara ti ku ku kan bin da ban da ban na ta ho ji ro sha da cha yomi abasistu amma kara kan basistu namni barachu danda wakamittini barbadu wakamittini barachu danda kanuti sananta ba amne ro sambat kuda zi sambat tikka sambat kuda ro ke mota mata mata barachu kuda na jara kare di sambat jara ka amana prati kan chumba chura afan sadi tini ra ni sada dan kumba di afan oromo afan amara bi afan bai jura kana jo afan oromo kanati namu website ka na kanati na website ni jara ni jira hrnduchhimaraeducation.org jira isa banani ni do na chira jira barre mamani ga chira jira di sudan do gabo ni kutani go chuban ka bancho ba sara ke sat to ban ya sabata dar be kanani hamma sabata sat anu ti sana ke sa bo ko mu isa banani ni ta anu mo akara tin ta ne ta ta na tawana ka ko mi ta kanada ke fana ku ka goru in kutan barmon ni ko ka ye sate baratto ka itu ga ne sata hai ku ni ta hai ku ni more godas barki dan do ore no esi fana ku dan do ire chala ni bi pasi ta fi baratto ta kumbo to ma ru ni na mo ta wai mun ka na mo wai mun ka na wa ku en ni ala ti su ka nan ni hundi kunan ni ba lu kan je ni ti barmon ni ko kundum ti fana ku ko aka kadar ka ban garanti ne cha mura kan ta bugala naman bakala makira ma beni te banda mun ta kan jira mu da beni kin jira mu kun mai ni bolu in jira mu kun wai mun ka kenya han to ni ala mu cha mun kina mu ma mun ba sa ne ro kin mu kun to mu ki ta ba cha ana ka ha ka wa ti shi ka wa ka wa ti ani ko ha ka wa ti bura ka ko ha ka wa ti kana ri mun beni ki da ta mu du be ku ka ba da banda mun ta yin mun mu bare fa man ka wa ni kin kuno akasara ni kenna chuka akadupa ka chuka kana be ku kamya chara namoni saraka saraka ran kana fa na bani akadaratan nana fira dan dalgani kun kali tifu da amma ma ni ko ya kana fa na chuka para ku kamya amma akadu battenti kara masariti yo kali mo internet yo latino website human rights league ni horn of africa inni banijira website sana yo banan akare dio tijira isa dagge facu da chuda saganta torbe torbe an walduka duban oto wala lanchi tin kandar butu jira ya chuda akase on ka jira ni chiri mara ko saganta le da website ni human rights bigo da ono harika ni jira human rights ni dot org kan jira isa da takare dio tiyata ni jira barmoni kuni mo kamata ta kaba ni website adu bante da wala da HRMC human rights bigo da ono harika ya chuda Human Rights Education polmatkalatecha.org gede website mata tak abacha humanrightseducation.org gede website radio tip babu jula radio tipin babu bare famalis mitra cha tu to bare fat HRNHA Human Rights Education polmatkalatecha.org gede uti tana macha kara sakunamti hawasa fase ni dadarba ganu tin fatatna namota tin kamiel dina ko mara ko kalya to kana ka ga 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 com kawana de dara ta ka bu yala ta ba ya ma ya to ra ra tin ya ba ta kana bi achira to ko ka bu
nyaannee himuu barbaaduma inni barnoonni kun barnoota dhuguma akkalaayyootti ilaalamuu hin qabnedha. Irra caalaayyuu uummata Oromoo fi uummata Itoophiyaa biyya sana uummata hunda biyya sana keessa baay'ee dhimma baafatanii ilaalla. Maaliif mootummaan Itoophiyaa yeroo dubbatatu biyya keessattis haa ta'u biyya alaattis haa ta'u yookiin immoo waltajjii addunyaa irratti illee yoo ta'e waa'ee konstitushinii isaanii ol kaasanii haasa'aa jiru haasa'aa turan. Maaliif jala kuni konstitushinii keenya waa'ee mirga namummaa of keessaa baay'een qaba dhugumara qaba. Dhugumara konstitushinii isaanii keessa yookiin immoo seera bulmaata isaanii keessa kaa'anii fatteessuuf garuu dhimma itti ba'an jiranii yoggaa adeemsa keessa sanatti dhufnaa jechaadha. Gadi fageenyaan kan baramuun konstitushinii Itoophiyaa jechaadha. Kanaaf uummanni kun faana bu'ee bukaanni konstitushinii keessatti yookiin immoo seera keessatti isaanii bitaa'e hojiirra ooluu akka danda'u itti kan ittiin gaafachuu danda'anidha jechaadha. Amma mirga dhala namaa kan namni dhuumamaan qabuu fi kan mootummoonni gamtooman baasan akka waliigalaatti barachuu maal akka ta'e uummanni yoo bare isaa booda immoo heerrii fi seerri biyya Itoophiyaa immoo maal maal jedhu akka baruuf deemanittidha qophaa'e jira jechuudha sagantaan keessan kun. Sirra ulee ni dhiibbaa ni godha jechuudha.
tole tumarratti waan dabarsitan yoo qabaattan carraa isinii kenna. Waliin turaniiru obbo Gaarumaa yeroo keessa fudhatanii haala adda addaa irratti keessattuu qabiinsa mirga dhala namaa Itoophiyaa keessa jiruu fi waa'ee jaarmiyaan keessa mirga dhala namaa ilaalchisee barumsa kennuu eegaluusaa akka namni hordofee mirga isaa dirqama isaa baratu irratti ibsa bal'aa nuu kennitan itti guddaa galatoomaa fayyaa ta'a uffata. Okay, akkam jirtu dhaggeeffattoota keenya har'a kan eegallee waa gaaffii fi deebii simbirtuu wajjin waa'ee mirga namummaa irra caalaa barnoota mirga namummaa ilaalchiseetudha. Kun dhimma isinii baasaa jedhanii irra isinii kaa'ee akka hordoftanii fi egaa akkuma kanaan dura haasaa turre waa'ee mirga namummaa barachuun maaliif akka dhimmatti baanu yoo baranne maaliif akka dhimmatti baanu kanaan duras walii dhibsineerra isuma turra deebi'amee jechaadha. Kanaaf waa'ee mirga namummaa barachuun mirga qofaa yoo miti dirqamadha yookaan jedhu maa jechaadha. Namni yoo mirga isaa hin beeku ta'e qaama isaa keessaa tokko akka hir'atetti fudhachuu qaba. Kanaaf eenyumtiyyuu hamma jireenyi isaa lafarratti turutti qaama isaa keessaa tokko hir'achuu akka hir'atu kan barbaanne na amana. Kanaaf mirga keenyan beeknu jechaan qaama keenya keessaa tokko hir'ateera jechuudha. Kan nuun guutamnitu jiraa jechuudha. Sunimmoo ta'uun qabu sanammoo eenyuyyuu hin barbaadu. Kanaafidha akka dirqamaatti fudhachuu qabna kana siin jechaa jiru jechuudha. Kanaaf waa'ee mirgaa barachuun yookiin immoo waa'ee mirga keenyaa hubachuun dirqamadha. Qaama jireenya keenyaati. Fooyya'insa jireenya keenyaati. Sanan ta'u taanaan waan tokko nuun hir'ata jechaadha. Eenyumtiyyuu har'a lafaa ka'ee borus lafaa ka'ee waan jaalatu gochuu danda'a. Maaliif irra caalaayyuu biyya Itoophiyaa keessatti qofaayyuu ta'u biyya Afrikaa keessatti bulchiinsonni yookiin immoo akka pirezidaantis haa ta'u akka maalittiyyuu haa ta'anii warri taayitaa qaban hundumti isaanii mirga ofii isaanii caalmaatti akka qaban godhaniitu waan dhiyaatanii sana ofirraa deebisuuf mirga keenya hubachuun akka dirqamaatti fudhachuu qabna jechaadha. Hubachuu immoo baruu qabna, beekuu qabna. Maaliif mootummoonni kanaan dura isinitti miira dirqamni mootummaa inni guddaani uummata isaa tajaajilu. Uummanni sun immoo kan tajaajilamu karaa haala mijaa'een, haala uummanni beekuun. Mootummaa jechaan tajaajiltuudha jedhee kanaan dura haasa'eera. Sana jechaa maa jechaadha mootummaan tokko waan dabarsu ofiisaaf akka mootummaatti waan dabarsu hin qabu. Yoollee dabarsa ta'ee yaada uummataa walitti funaanee.